Tarkaan filee addaa mootummaan hojii qonnaa keessatti fudhate keessaa tokko hojii misooma dammaa yoo ta'u, waggoottan sadan darbanitti hojii hojjetameen fooyya'iinsi oomisha dammaa argameera. Hoogganaan itti aanaan biiroo qonnaa Oromiyaa fi itti gaafatamaan damee misooma beeyladaa obbo Toleeraa Dabalaa bara darbe gaagurri ammayyaa 1355 ol Oromiyaa keessatti raabsamuu himuun bara kana gaagura ammayyaa miiliyoona tokko oomishuun oomishtoota dammaaf raabsuuf hojjetamaa jira jedhan. Oomisha dammaa naannoon Oromiyaa argattu ol guddisuuf karoorfamee hojjetamaa jira. Bara kana damma toonii 1113 ol argachuuf karoorfameeras jedhan. Bara darbe gaagura kana 1355 akkasi kan raabsame guutuu Oromiyaa keessatti bara kana garuu miliyoona tokkotu raabsama jedhamee kallattii kennameen isa kanaan hojjetamaa jira jechaadha. Tokko guutuu Oromiyaatti waggoota sadiif hundura na laallee akka waliigalaatti toonii 1045 caalaan oomishnu turre jechaadha. Amma bara darbe kana dachaadhaan daballee gara toonii 1086 oltu. Oomishamee jira jechaadha. Bara kana immoo toonii 1100 fi 1013 ol hin oomishne illee guutuu akka biyyaatti karoora biyya keessatti qabamee jiru keessatti oomishanii peersantii 55 ol naannoo kana keessatti oomishne illee deemaa jira jechaadha. Bulchaan godina Bunnoo Beddellee obbo Amaan Danuu godinichatti gaagura ammayyaa 48 ol ture irratti bara kana dabalataan gaagurri 86 qonnaan bulaaf rabsamaa jira jedhaniiru. Bara kana dargaggoonni hojii oomisha gaaguraaf misooma dammaa akka carraa hojii addaatti akka fayyadamaniif itti fufiinsaan hojjetamaa jiraachuus eeran. Bara kana gaagura ammayyaa qofa 1086 ol karoorfannee qonnaan bulaa keenyaaf raabsaa jirra. Keessuma bara 2016 kan dammatoonii 22 ol akka godina Bunnoo Beddelleetti arganne qabannee kan deemaa jirruu fi damma kana irra caalaa dargaggeessi keenya keessuma carraa hojii ittiin uumuu irratti hojii guddaa kan madda galii yookaan pootenshaala guddaa ittiin carraa hojii uumuu dargaggootaa uumnee qabanne jiru keessaa tokko kana jechuudha. Magaalaa Beddelleetti hojii oomisha gaagura ammayyaa irratti bobba'anii kan jiran hojii oomisha gaagura kanaan carraa hojii dargaggootaaf uumuun oofis kaapitaala isaanii guddifachaa jiraachuu himan. Akkuma dhaabbitti nama 62 qabna. Nama 62 kan buusanii fe'an immoo addaa immoo bakkeedhaan nama 12 wayii qabna. Olmoost gara nama 74 carraa hojii uumneerra nuyi. Kaapitaala xiqqaa waggaa 5-6 dhaarraa kaapitaala 60 amma gara kaapitaala miliyoonii 12 ol kan odit ka godhame hojjetne asirra geenyeerra. Qonnaan bultoonni aanaa gachii waldaan gurmaa'uun gaagura ammayyaa argataniin damma oomishanii jiruuf jireenya isaanii fooyyeessuuf hojjechaa jiraachuu himaniiru. Baay'ina gaaguraa dabaluun caalmaan oomishuufis qophii ta'uu himan. Karaa waldaa lama 10 ijaaramne gaagura 100 wayiiti. Gaagura 100 keessaa gaagura 70 nuu galee jira. Kanaafuu baay'ee bu'aa gaarii abdannaa. Waldaa kana keessaa 10 nama 20 kan jennaa 60 gaddaa adduu baasanii yookaan isa booddee 100 amma hojii isaatti humna jira jechuudha. Kana booddee immoo rabbii deemu gargaaree walumaan waldaan keenya kan cimaa deemu kan booddee waan guddaa hojjan waan guddaatti baanu fi jaris aanaan kun qarqaasuun gaarii. Gabaasni kan waajjira koominikeeshinii godina Bunnoo Beddelleeti.